biyyee fi biyya koo Oromiyaa biyyee fi biyya koo hidda dhiigaatii qilleensa somba koo si keessatti uumamee si keessatti dhaladhee muraa handhuura koo sirratti awwaaladhee sooraa kunuunsa keen sooramaa as gahuun hiree kee hiradhee si'iin nama tahuun akkan jiruu dhiisii du'aan sirraan deemne akka miila kiyyaan biyya ormaan seenne waadaa ofiif galee siin jiraadha siif jiraadha jedhee yaaduu malee sirraa adda bahuu kan alagaa tahuu takkalleen abjonne hin abjodhu takkaa jaalalli siif dhaabe hin sochootu bakka maaliif yoo jette immoo an ilmi kee kun an ilmi Oromoo dhiiga abboo kiyyaa irraa waraabamee gadaamessa ayyootti lubbuun natti turamee ergan lafa bu'eesi ji'a 9 booda si maleen arginee fi kannaaf qooda harmi ani hodhe dhangaan koo jalqabaa harkina sukkuumee dhiqee na dhidhiibee narratti dadhabaa afaaniin alanchee afaan natti tufu garaan naaf dhaabbatee yoo an kufe kufu abbaa fi haati koo jalqabaa hanga dhumaatti ijaarsi maatii koo bu'aa bu'uurarraa naaf buufte dachiinte kanaaf Oromiyaa nan dhiiftu machiinte lafti ijoollummaan irratti taphadhee irratti burraaqe biyyeen an bukeesse dhoqqeen ani laaqe bishaaniif midhaani annaniif dhadhaani waa hundi nyaatamu waa hundi dhugamu dhangaan an sooradhee garatti araaramu bu'uuraaleen jiruu ilma namaa ta'an kanneen jireenya koo utubaa as ga'an dugda dachii keetii irraa waan argame kanaaf filannoon koo si achi dhabame Oromiyaa yaa tawaa hundi kee waa hunda koo ta'ee yaa tawaa mara keen magaree as ga'ee gosaaf ardaa keessatti qooda kiyya beekee gahee koo bahataa tarkaanfii koo eegee waan ilmi Oromoo tokko godhaa keessa lufuun anis tiksee bobbaasee qotee bocaa dhufuun aabacaadaa jedhee afaan koo hiikadhee qubee qalbeeffachuu fi aabacaadaa aarsaanii dhufte jabeeffachuu fi gulantaa barnootaas sirratti jalqabee qubee dhiiga gootaan qubeessee katabe si keessa dhaabbadhee baree of cimsinaan baatirii barnootaan fuullee koo ibsinaan ijatiyyaaf ijji gurra kiyyaaf gurri dabalataa marguun ofiif si dhagahee laalu laayyotti arguun firaa fi diina kee adda baasee baree si eeguu eegalee si beekuu irra ture haadhumdaaf haadhumtee dugda ofiitti baattu kanaaf dhadhaa gootee kaaniif dhamallaattu kasirra dhalate oolmaa keen gabbiftee kasitti baqateef kooluu kee badhiftee ormaaf Oromoollee ija tokkoon laalaa odoo ilmachiiftuu qabeenya irraa jalaa kasiin du'aa ba'e argatee midhaan kee erga mi'eeffatee dhandhamee mi'aa kee inni rakkoon dhiibee mana keenya fide maal fiddannuun jedhee seenee bahuu dide gaarummaa kee kana gadhummaadha se'ee daangaa ati keetteef irra darbee ce'ee qabeenya gola kee hunda saammachuudhaan arjoomaaf tola kee irra dhaabbachuudhaan inni qilee deegaa keessaa ati fuute girboo galataa kee cilee itti guute diinni abbaa nyaatee hin qusanne ilmaa waanuma kee irratti nutti taanaan rimmaa isaan nuun bulan galataan maletti kanaani nurraa galaa jennaan waytanuu galetti garami galaani bara isinii dabee nuu tole kanaani akkam abbaa baraa barbaaddan bal'aani nuu isin jijjiiruuf qaawwamee qalufee qabeenya keenyarraa ka'aan eessaa dhufe otoo nuti fiignuu fedhii keessan maddii otoo gama keenyaan hin maddine dabdii hanqina himtanii hamaa nu taasisuuf har'ammoo cimtanii odoo nuun kennine kabaja nuun gitaa faallaa nu ajajuuf warri deemtan bitaa waan nu ga'ee hafe hambaa argattanii yoo nu duuban deemnee labbaa qabattanii angoon harka keenya waan godhuu kajeelle goosisuu dandeenya banuufis cufuufis nu harka furaani of gaqqabaa bulaa akkuma duraanii jennaani akkasii miilakki dhaalaa dhalootallee nu laallatti bakki kalee rakkattanii garaa isiniif naane har'a haalli keessan kakalee hin taane biyyeen Oromiyaa isinitti urgaahee akka shittootitti odoo nutti siiqaa sissiiqaa nu hooqxan akka cittootitti ilmaa ilmoo keessan filaa nyaachiftanii ilmaan Oromoodhaa deega baachiftanii dargaggoon Oromoo hiyyummaan dhama'ee sababa keessaniin akka biyyaa ba'e hubannee gubannee odoo isin beeknu har'allee akka waan harka keessan eegnu ofumaa boottanii Oromoof jettuure olola ooftaniin Oromoo bittuure hin bittan
haatee durbaa jennaan durkaa jedhan jenne kaleen kaleessuma waan isiniif kennu hargufatee kenne har'a kajeeltanis kaleen har'an taatu ittiin qajeelinaa galaan isin nyaatu malli keessan durii suni naafateera sammuun keessan xuriin nu galaafateera kootii keessan moofaa keenyaan hin jijjiirru mootiin keessan doofaa cinatti hin hiriirru oromiyaa irratti olaantummaan keenya isin nurraa gala nutu uf dandeenya jennaani qeerroon ijoolleen qeerransaa akkam kana jettuun ilaalcha dheekkamsaa guduunfatee ka'ee gadoo nutti kuusnaan madda gaddaa ta'ee baasa nutti buusnaan waraabessaaf yayyii dhamaateen wal dhabnee saree maraatteen wal'aansoo wal qabnee qareeyyiin falmatan falmitti cichuudhaan hedduutu du'ee badee ciramee kichuudhaan kajirummoo jiruun guyyaan itti dhiitee odoo nurraa guurtuu asii achi ariitee akka waan oromoo hidhaadhaaf uumanii xiqqaa guddaa oromoo hidhatti ol guuranii namoonni jajjabaan harka isaanii galee gaashiree keessatti murtii tokko malee beektota hayyoota dharaan adabanii mirga namoomaallee argachuu dhabanii garii laamsisanii dhiitanii huba'ati garii mana hidhaa keessatti guba'ati kan dararaa argan daaraan itti dha'aa yaal argachuu dhabaaf lubbuun garii ba'aa gootota odoo jirtu diinaan awwaalamte lakkoofsi hin himtu lakkooftee hin fixxu odoo lakkaa'amte maatiif bultii gaarii odoo qaban duraan isaan lachuu dhaban rakkoo lammii furaan silaa biyyaaf sabaa bu'aa buusu ture hayyuun sansalanni harka isaa mure odoo biraa qabnu qarri diinaa nyaatee akka manni hidhaa mana oromoo taate qiliinxoo qaallittii fi manneen hidhaa hundaa ragaa fi madaa badaa qabna kanumaaf maraannee mararee lallabna harmee oromiyaa yaa haadha na deette miidhaan gama hundaan ilmaan ta'e irra geette baay'ina maatii kee akkanaan haphisuu anillee baqadhee alagaan gabbisu kan jiru waliin qabadhee jirma kee akkan jiraachisu haqaa fi mirga kee waadaan kiyya waada sittin dhiisu rakkoo warra jedhu keessaa an ilmi kee tokko kaan sirraa fixanii kaan hidhaa fidanii sirraa adda bahee ka jiru immoo baqaan yoo kadhabdu tahee oromiyaatiyya alagaan kufaaree bifa kanaan deemnaan bu'aan siif dhufaaree yoo ilmaan godaansaan kasirraa facaatuu fedhiin diinaa guutee falli kee hin fagaatu kanaaf hin godaanu kanaaf hin baqanne bilisummaa baqaan eenyulleen arganne sababa kanatti qeerroon siif of kennee odoo hin sodaanne odoo gad hin jenne akka umriin ormaa gabaabbatu dafee ibiddatti deemee didee diddat tafee kadiin ol koree ajjeesee du'ee lubbuun isaa baatu lubbuu lama qabaa katakkaan yoo du'e taaftee hin jiraatu maaliif afaan banee diinatti fiigaree maaf rasaasa dhugee dhukka'ee dhiigaree dhiigni isaa bishaanii ka ofiin lola'u lafeensaa qoraanii ka boombiin boba'u moo qaamni isaa sibiilaa ka qawween hin urre foon isaa dhagaadhaa ka albeen hin murre akka lubbuu takka qabu odoo beekuu goonni takkitti san sabaaf jedhee deegu yoo ka lubbuun tiyya bittuu lubbuu sabaa otoo mararfanne jibbee kennuu qaba waan jedhurraa ka'ee aarsaa ta'a malee bakka hin galle dhaqee deemee halaalatti eenyutu dharra'ee barbaadee du'ee seene awwaalatti dhiirran akka kanaa odoo ija agartuu tiyya saniin addaa lubbuun na marartu tabuutu barbaadaan hin guurre akka callee taduutu imimmaanii boo'ichaan hin galle lubbuu tanaan dheessee duulaaree baqatti yookiin huccuu maree suuqaaree manatti akkam taata lubbuu mukaan si koraaree garaa sirraa muree muradhee lolaaree yookiin akka gugurrii riphee jiraachuu filadhee akka mi'aa diree mormas si diradhee biyyaa siin bahamoo biyyee siin galamoo jedha akka dabeessaa waan dheefaan hin malleen asii achi dheessaa bultii koo baafadha moo waaqa daballee umrii koo gaafadha lubbuun mucattuun odoon beekne buutii eessaanillee dhaqu eessatti illee maqu eegan oolle duutii ani kanan godhu kana goonaan kufe diina maandheffatee manatti naa dhufe godaan sinaaf qaani dunuunfadhee lolee akkuma isaan kaanii jiraadhu jiraadhe yoo du'e immoo tarii gaafa guyyaan dhufee nufoo egargarii maqaa koo kabajaan waamsisuuf biyyatti bakka namuun hafneen siin dhaquu kiyyatti waaqatti nuuf himi malee wanta duuteef sana lubbuu du'uu keetii fi hin komatin ana otoo jirtu garuu si jiraachisuudhaaf jedhee lafan maru
haqaaf jedhee du'us yookiin hidhaa galee waan ilmaan Oromoo taate ta'e malee wanti narra gahu adda jedheen eegu hidhaa fi ajjeechaan waan dur nu barate waan Oromoo beeku baddi malee saree jandhiqani haadha abbaa obboleessa lammii sareen odoo nyaatu dheefan miliqani waan jedhurraa ka'ee bulguu garaachatti miidhamaa jiraadhe dhugaa barbaachatti. sammuu bilisaatiin bobba'uu dadhabuun nama du'ee boohee booha dhaquu dhabuun rakkoo na rakkiseen firaan adda ba'ee hiriyaa jaaladhuun wal arguu dharra'ee akka bineensaatti jiraadhullee kophaa jimbiilfatuun oolu sodaachisaan sobaa jedhee of jabeessaa abdii ofitti toruu nama nyaatuun marfamee otoo jiru akki gadi bahee hojjedhuun haa hafu halkan qalbii takkaan gachiisee hin rafu. ijji maal argite gurri maal dhaga'a Oromoo irratti har'a maaltu ta'a jedhee yaaduu malee galgala ganama jiraadhee hin beeku boqadhee akka namaa. odoo akka namaa hojjechuu danda'u qaawwi hojii hundi harka diinaa ta'uun daandiinatti cufee mul'anni koo dheeraan dhiheenyatti kufee anaa namaaf ga'u ofirra darbeeti akkan jiruu bahu ofuu dadhabeeti qeenna deebisee akka tiksee deegaa akkan jiraadhutti harka namaa eegaa irkataa na godhee ka of hin dandeenye dirqamni na hidhee hidhaan har'a geenye. hiyyummaa namtolchee kanarraa hiikamuu fi riqichi alagaan ijaare diigamuu fi yeroon isaa turus eegan hafnee guyyaan rakkoo furu waan kufa hin oolle jalatti hin kufu karaa barri nuffe garaaf jedheen dhufu. hanqina yerootiif moo'amee harka laadhee of arguun barbaaduu fi rakkinaan jiraadhe. malee baradheera waan xiqqoonaaf gahu maatii na barsiiseef akkan irkoo tahuu waan silaa tolfadhuun irbaata ibiddaa beekumsaaf dandeettii ittiin nyaadhu mindaa dhabuu fi dadhabuu odoon taane rakkoon ogummaarra goobee odeessaa fi angoon kan ummataaf kennu tajaajila haqaa dhiphaaf shororkeessaa itti baasaa maqaa biyya dhugaa dhiiftee shiraan bultu keessa akkuma isaanii hin jirree odeessaa odoo kan buluuti isaaniif bitamee wanti garaan guutu silaa yoom dhabame. eega lafaan fuunee waan ogummaan jedhu eega faanan buunee waan hawaasni fedhu hojii akka hojiitti hin ijaarre biyyaan hojjetaara jedhee biiroo ooluu kiyyaan ofiif lammii sobaan hin fooladhu buddeena alagaan bukaa hin sooradhu jedheetiin baqadhee fuularraa naannessuun firoomuu lagadhee firooma dagadhee wal waakachuun kiyya fira na qaanessuun harki isaanii cuunfee cubbuu waan qabuu fi arraba jaraatiin dhugaa waan dabuu fi imimmaan rakkataatu achitti harca'a haqa hiyyeessaatu achitti manca'a. kana yoo godhe immoo seenaa jalaan ba'u kafaltiin isaanii hirmii nattaa ta'u jedhee dide malee dharasan bareeti lafeen hin dhabamne balbala sar'eeti. bagan karaa deebi'e bagammoon dhaqini bagan garaaf jedhee karaarraa maqini silaa jalladheera faana isaanii bahee yookiin jabaadheera faallaa isaanii tahee. jalladhu irbanii dharaaf na ergatu jabaadhu jibbanii kiyyotti nagatu silaa ifa bahee hin lallabu dhugaa yoo tan dhama'ee biiroo taa'ee muga. hansaraaf galabaan facaasanii margu bu'aa waan hin buufneef bakki garaan shakku baganatti hafe haa hafu ammallee akka hojiitti ilaalee hin hawwu takkallee. kana yoo jedhu immoo wanti beekuu qabdan ijoolleen Oromoo harki duwwaan keessan jijjiirama fida hojii mootummaa akka didedida keessa hin seenina seentan immoo keessaa bahaa kakadhaati ba'aa maatii ta'a harka maradhaati jechuu akka hin taane akkanaa hubattan filannoo hin jirree fi kajaraan gubattan. odoo miidhamtanii miidhaa kana hundaan hojii mootummaatti dhibamtanii dugdaan dadhabbii keessaniif dhabamus bu'aani teenneen duunu jechaaf kafaltii du'aani akkuma ta'ettuu odoo hojjettanii gara sabaa jirtu garaa dhoffattanii. isiniin ummanni icciitii san beeke isintu ummataaf kallattii akeeke har'a immoo daran onnee horadhaati saba jiraachisaa sabaaf hojjedhaati. Oromiyaatiyya biyyee fi biyya koo hidda dhiigaatiyya qilleensa somba koo kanallee siif ta'ee sanallee siif ta'ee siif miidhamuun anaaf ittiin boona malee gaabbeen beeku kanaaf. si keessaan harganaa qilleensa gammachuu sitti xiqqaatullee galanni siif galchu otoo sirraan hafne waan humna kiyyaatiin Oromiyaa jedhee afaaniin iyyaatiin hanga duuti dhuftee na hiitutti arraba kennaa siin dhaadhessee siin faarfadhuun qaba. situ tafaarsanii faaruunus hin gitu faayummaa kee qarshiin qaqqaaliin hin bitu
uumaaf uumamni kee aduu fi addeessa Oromiyaatiyya maaliin si fakkeessa dachii dachaan kuule kennoon kennaa rabbii lafa laalchiin quufne nuura ijaa qalbii waaqaaf lafa gidduu dhabnaan tasigeessu akka waan waa'ee kee danda'ee tarreessuu sagaleen lallabus qalamaan katabee ardii akka keetii addunyaarraa dhabe haadha diinqa guutuu harmee harki arjaa maaluma siif ta'ee galata kee galcha Oromiyaatiyya qaamaa fi qalbii koo baga kee na godhee na uume rabbiin koo jennee otoo boonnuu nu ilmaan kee marrii guutamtee dhalattee si dhidhisus barrii otoo uumama kee kanaan of mararruu otoo waa cufa kee caalmaadhaan agarruu alagaan abboomee afaan nu qabuudhaan Oromoon hiyyoomee qooda kee dhabuudhaan odoo nu rakkannuu dirra kee gubbatti ormisiin duroomee nu diige dhugatti investimentii irree diinaa cimsuu fi awwaala Oromoo awwaalee liqimsuu fi kaasaa gahaa malee kasaaraan kaasanii abbaa lafaa haqaa qarqara baasanii otoo hin jaallatin eeyyamaan maletti durees ofii misaa nuuf rakkoo dhaletti wanta bal'aa duuban buune hiddiin Oromoo irraa fuutee ormaaf goote giddiin Oromiyaatiyya arginee sidhamnaan waan sirraa argamu argachuu agamnaan maatii jiraachisuun humnaa oli taatee barsiisuu dadhabnaan ilmaan faffacaatee ka humna qabuuf dhagaan daabboo bitaa ka humna hin qabne sunuu yaaddoon fixaa jiraata namni kee ormaaf bulbulamee dhiyaata dammi kee investimentii asit dhaabne kana nama kumaatamaaf carraa hojii bana jedhanii odeessu bira gaan dubbiin bakka jechaan geessu hin hojjetan jechuuf odoo hin boqannee ka fiigan argina hojjetaaran jechuuf bu'aa buufatanii kan baane rakkina dargaggoof shamarran warshaan hadoochitu durgoon kennamuuf suni du'a hin oolchitu kan odoon jijjiirree deegaa duroomsuudhaan kun otoo jiruu beekaa hiyyoomsuudhaan jechaaf gocha isaanii takkaa waliin ginneen oolmaa aannanii daa'imaa hin binneen namni sossobamee bara baafachuudhaaf filatus dirqamee gatii dafqaa sirriin kennuu dagatanii humna oo'aa sabaa kattiin taphatanii warshaan haala kaa'u ijoollee Oromoo isaan akka qorsootti asii achi akaa'u ka wardiyyaa taa'u lafa isaa gubbatti niitiin mana ormaa hojjetaa gubatti odoon barsiifannee ilmoo ofii dhaltee odoon duune jiruun dugda itti galtee ka ofii rakkinaaf gabbaaftee hargufti dirqamtee ka ormaa baadhattee guddifti manni kalee quufaa har'a kan soomaati kan kana dubbate farra misoomaati misooma kijibaa misooma fuggisoo ka tokkicha dhaabuuf hawaasa buqqisu guddina biyyaatii fi yoo jedhan saalfadha bakka isaanii bu'ee isaaniif qaanfadha warri hin beekne qaanii odoo hin deebifne gaafii isa kaanii har'allee argachuuf faayidaa dagalee karoora kan biraa diigu baasuu malee waan isaanii bu'aa abbaa feete dhiibus abbaa feete diigus dhiisuun isaanii du'a nuti kana dinne investeraa fi investimentiin keessan homaayyuu nuun finne otoo kan barate naannoo sana yaa'u mindaaf bakka gaarii nama keenyan kaa'u bu'aan silaan jiru miidhaan isaa caalee qilleensa summeessee bishaan keenya faalee keemikaalli isaanii lafa balleesseera qaama gubee fixee nama maseenseera haftee warshaa ajaaf karaa hin dabarsu lafti sun san booda waan biraan magarsu abbootii qabeenyaa dagalee wayyaanee otoo guyyaa tokko ummataaf hin taane hin qabaannaa dhiisii taqamnuu dhabsiisaa ilma namaa dhiisii lafa dhibamsiisaa laga waatiimaatiin dhugnu kan nu faale waan ofii balleesse hunda ofiif yaalee kaasaa barbaachisuun akka baasu gumaa malee akka biraa hin feenu gonkumaa odoo saayinsii isaa hin beekne bartanii industirii jechuu qofa agartanii ulaagaa inni guutuu qabu odoo hin beekne to'achuuf hordofuu odoo hin dandeenye bu'aa fi miidhaa isaa sammuu adda baaftu odoo hin qabaanne warri nu dhamaastu ka darbee gaabbiidhaan odoo goggubannuu guduunfaa kan biraa har'a hin fudhannu kan rakkoo atumteen ciniinfatu nuyi rakkisaa rakkoo kee baadhuu nurraa bu'i jennaan maraatanii waan rakkoo ummataa furan fakkaatanii warri garaa ofii qofa guutaa ture imimmaan ummataa faayidaan gurguree lubbuun itti baatus sabni lubbuutti fideera akka fedhanitti tarkaanfiin dideera Oromiyaatiyya biyyee fi biyya koo hidda dhiigaatiyya qilleensa somba koo Dimokiraasii hurriin itti wal maree dhugaa dhabamsiisuuf dharri itti wal taree ummata gaadi'uuf taa'ichaa deemsatti kan tokkummaa diigaa ijaaru keessatti tokkummaan sirriidhaa bakka hin arganne bu'aan nu baqate rakkoon nun hanqanne qabeenyi kee guutuun ormatti duufeera ormi sirraa oolee oolmaa keen quufeera
ልዩነታችን ውበታችን ነው ሰባ ሰብሉማኒ ሚዳግነ ኬኛ ገራገሩማኒ ዳንጋ ሐመ ዳንጋ ወልቀበነ ሐርካ ወሊን ጉድፈቹፍ ቢየቀምኑ ተካ ወሉማን ፋርፈና ጉራ ጉሬ ጉሪ ኢትዮጵያን ቴኛ ዘላለም ትኑሪ ጅዳለ ፈዲቱ ገሩ ኬስ ሲዱ ከነምበሪቱ سبب سبلمي فاروس وباق وفالف هنكسني قلي سانجل إرّا همبسني ور فيدمو جلا في قبتي كان أيامك أبو دلقا هندتي هرجعتو وياني ولين دلقتو حتو كرام ملين ملق أرقتو كيس ويان إتو إسانين قبتا كنا فركساني وايادين تبتا والتجي الدنيا تمكاتو بياتين آرتي نگر سيسن كان سبتو كوتي سبب سبلمي في شراسن ديسن sirni gadafaati odoo keenya ta'uu aadaaf gadaan raajii nu keessa odoo ba'u keenya irra ejjetanii ka ofii leellisaa artistii Oromoo sakaaltee duubatti deebisaa kan kafaltii guddaan konsertii yaamamu kan si'eessituu fi badhaasni hamilee cimsu itti laatamu ilmaan isaaniiti kan kallattii cufaan faayidaa argatu bakka bu'aa qabu keenyaan hin baqatu. horii caalu sammuu too qabanii kalaqa sammuurraa ooluu dadhabanii otoo kun jiraatu jireenya misaatiin akka of hin dandeenye dandeettii isaatiin artii addunyaa irratti galii guddaa fidu akka gara keenyaan galiin kun nu didu irratti hojjetanii dhihaa fi bariisaa artistii Oromoo gatiisaa dhabsiisaa kadhataa rakkataa akka ta'u gootee baalli harkaa fuutee balaan itti mootee artistoota keessaan of daawwatu sabni waan hin goone goote gabrummaa fi dhabne. Yuuneeni korporeeshinii intarpiraayiziin hundi gurmuu fi gareen ijaarsaa manneenii fi daandii humni ibsaa teeleen booleen buufanni xiyyaaraa waldaaleen doonii baaburaa kanneen biraa inshuraansiiwwanii fi miseensi baankilee awaashiif Oromiyaa dhiyoo kanaa malee TV fi reediyoon dhagahuudhaan ala dhaabbileen Oromoon keessatti hirmaatee hin geenne balbala kumii fi kitilii kan gamanaa gama waan silaa maraachee qullaa nu fiiksisu rakkoon